بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kabajamtoota daawwattoota Baarik Miidiyaadhaan, har'as kutaa saddeettaffaadha walitti deebinee jirra. Kutaa saddeettaffaa har'aa kana keessatti illee seenaa gabaabduu fi bareedduu wahii waliin qabannee walitti deebinee jirra. Insha Allah, yoo Rabbi jedhe, har'as seenaan nuti waliin laallu seenaa namticha wahiitu jira. Namtichi kun gabra qaba. Gabra isaa kanniin hooggantoota warra isa waliin dalagu, warra isa wajjin waajjira keessa dalagu waamateet waajjira kana keessatti waliin dalagan. Jara kana waameetti mucaadhaaf dirhama 4 kenneetiniin gara magaalaa erge. Magaalaa deemetti akka kuduraa fi fuduraa, muduraalee garaagaraa, asheeta garaagaraa bitee deebi'uun itti kenne. Mucaan kararra deemee namticha Mansuur ibnu Ammaar jedhamu, alladhii yu'rafu bizuhd, namticha zuhdii guddaadhaan beekamu, isa kanaa walitti dhufe. Faqaala Mansuur ibnu Ammaar, Mansuur ibnu Ammaar akkana jedhaa kararra deema: "Man yadfa'u arba'a daraahima lifaqiirin ghariib?" Nama dirhama 4 hiyyeessa duniyaa hin qabneef namni kennu, fa'ad'uu lahu arba'u da'awaat, du'aayii 4 bakka san anillee isaaf kadhu jedhee kararra deema. Achumaan gulaamtichi mucaan fa'axaahu dirhama al-arba'a, dirhamoota afran sanniin fidee isatti kenne. Mansuur ibnu Ammaar, "Maadhaa turiidu an ad'uu lak?" Mee maal sii haa kadhu jedheen. Faqaala, "Ud'uuni awwalan lii sayyidu qaasin uriidu an atakhallasa minhu." Dura dursoo waa mara dura ani sayyida qalbiin isaa dhagaa, qalbiin isaa jabaattu wahii qaba. Iimaanan qabu, ibaadaan qabu, isa jalaa bilisummaa bahuu barbaada. Akka Rabbii qofaaf gabra ta'ee jiraadhu, gabrummaa nama jalaa bahuu barbaada, du'aa'ii naa kadhu jennaan du'aa'ii kadhateef. "Wamaa turiidu fil marrati thaaniya?" Du'aa'ii kana keessaa marraa lammaffaa irratti homaa si haa kadhu jennaan, akka Rabbiin dirhama afran kana irratti bakka buusu naa kadhu jedheen. Sadaffaa hoo maal barbaadda jennaan, sadaffaan "an yatuuba Allahu alaa sayyidi", Rabbiin sayyida kiyya kana irratti akka Rabbiin tawbaa deebi'u barbaada jedheen. Afraffaa irratti hoo maal barbaadda jennaan, "an yaghfira Allahu lii walaka wal qawmi wali Mansuur wali sayyidi" jedheen. Anaa fi sii fi sayyida kiyyaa fi tuuta waliin jirru kanallee akka Rabbiin itti araaramu barbaada. Kana du'aayi naa kadhu jedheeni biraa deebi'ee gara mootii dhufe. Gara mootichaa yoo dhufu asheeta harkaa hin qabu. Asheeta baatee hin finne, ka inni magaalatti ergeen qarshii dirhama afurillee harkaa hin qabu. Namtichi yeroo kana maal taate jennaan itti hime waan Mansuur ibn Ammaar wal arguu isaa, akkaataa Mansuur ibn Ammaar du'aa itti kadhateef itti hime jennaan, "Wamaa kaanat du'aa'uka du'aa da'watuka al-arba'a al-awwal?" Yeroo jalqabaati irratti du'aa'ii afran kan keessa maal sii kadhate jedheen. Du'aa'iin jalqaba itti inni naa kadhate al-i'tiqu min al-ubudiyya, gabrummaa kana jala akka Rabbiin na baasu du'aa'ii naa kadhate jedheen. Marra lammaffaati irratti hoo maal sii kadhate jennaan, osoo saniin jedhin, "Maarree, ataqtuka liwajhillaahi ta'aala fa anta hurrun liwajhillaahi." Ati kana booda gabrummaa jala Rabbiin bilisa si baase, kun anillee Rabbi jecha si baase, si bilisoomse jedheeni gabrichi bilisummaa argate. "Wamaa kaanat da'watuka thaaniya?" Marraa lammaffaa keessatti maal kadhatte, maal si kadhate jennaan, marraa lammaffaa irratti immootu "an yukhlifa Allahu alayya dirhama al-arba'a", akka Rabbiin dirhama afran san Rabbiin narra buusu Rabbiin naa kadhate jennaan, "Laka arba'atu alaafi daraahim", 4000 qabda jedheen na bira, kunoo 4000 hoori jedheen. Subhaanallah, du'aayin awwalaas qeebalamteef, gabrummaa jalaa bahe. Ta lammaffaaf qeebalamteef, dirhama afurii miti 4000 argate. Ta sadaffaa mootu maal taate jennaan, du'aayin sadaffaa keetii, du'aayin sadaffaadha "an yatuuba Allahu alayka", Rabbiin tawbaa sirratti deebi'uudha jennaan, faxaaxaa sayyidu ra'asahu, namtichi mootichaa mataa isaa gabbuusetti, fahazina wa alqaa maa fi yadihi min ku'uusil khamri, waan harkaa qabu kubbaayyaa timiraa, kubbaayyaa farshoo ittiin dhugu harkaa darbee, faqaala, "Tubtu ilallaahi lan a'uudu abadan." Wallaahi gar Rabbii toobadhe, har'a booda farshoo dhuguu waan akkana kanatti hin deebu jedhee murteesse. Inni kana murteessinaan marraa. Afraffa irratti hoo maal sii kadhate mee natti himi jedheen. Marra afraffa irratti waan naa kadhate akka Rabbiin siif naafis ummata keenya kanaafis araaramu naa kadhu jedheen jennaan. Haadhaa ilallahi jedhee imimmaan gad xoxxobse. Kuni Rabbirra. Kuni Rabbiin biraahi. Ani waa gochuu hin danda'u jedhee imimmaan buuse. Yoo inni imimmaan roobse Waminal ajaa'ibi halkan keessa rafee manaaman abjuu arke. Abjuu maal jedhu arke? Sagalee dhagahe. Sagalee ka maal jedhu? Yaa rajul, yaa nama kana ho, anta facalta maa calayka atadhunnu annaa laa nafcalu maa calayna? Ati waan sirra jiru dalaydee jirta, gahee kee bahattee jirta. Nullee ni yaaddaaree akka nuti gahee nu bira jirru bahatuu hin dandeenne jedhaniin. San booda faqad ghafara Allaahu laka walil ghulaa wali Mansuur ibn Ammaar walil qawmi. Sababa mucaa kanaatiif siif Rabbi araarame. Mansuur ibn Ammaar illee amma araarame. Ummata naannoo san jiru maraafuu araarame. Gammadi jedhaniin jedhama. Kuni jaalantamtoota fi kabajamtoota keenya dambalii seenaa irraa seenaa gabaabduu isiniif qoodeera. Irraa fayyadamtan jedheeti abdii qaba. هذا والله أعلى وأعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.